takkumaas turuun barbaadu. Maal qaba bombaan sun osoo cabuu baate? Si xagga, si dubbisaan jira miti maaltu si cufa? Iddoo deemtee deebii kaa. Si dubbisaan ture bar. Cufamtu. ፍቅር amma miicuu hin eegalle taanaan gara manaa dafnee galuu hin dandeenyu. Maarree kan barbaadamu yeroo dhangaluu dhabu mitire? Dafaa deebi'aa jedhamne irra mitire? Adaadaan akkas jettee natti fakkaate. Kanaaf ati waan jedhamte hunda raawwatte jechuudha. Ani baruffata miicuu na jibbisiisa. Ani hin beeku. Ani garuu yeroon kun yeroo itti of ilaalu waan ta'eef baay'ee natti tola. Dhugaa? Akkas taanaan uffata kiyyallee naa micci. Ani deemu kooti. Nagaatti. Haayasi shubbisni kana fakkaatu daawwataa malee akkasumaan lafa taafu jechaa jirta. Jettanii reeyyo. Yaasi maaltu si saalfachiise? Shubbisi hodhu. Mucarraaji qabdi hojii na eegsisteen Ayo kibbeen boqottanii? Way boqochuu guyyuma hojii eegaletti moo abbaan kee dhufnaan na ajjeesa. Lakki nomaan dubbatu. Meena dhiisin tala koo gara hojii kottan deebi'a. Eessumni kee weellisaadha garuu? Lakki makaanikiidha. Garuu gitaara taphachuu danda'a. Hiree qabda. Siif kenneere? Lakki gitaara isaan gadhiisu jedhee rakkisnaan namarraa bitee naa kenna. Kanan jedhu arroffata miiccanaan jetteen turreeti. Miicayyoon adaadaatiyyaa miiccaa jirti. Dhuftee moo? Osoo laalte akkuma dhalatteetti jirti. Maal jechuudha?
sitti mee bar nama gaarii of fakkeessiti. dhugaa garuu ishii nama akkamiiti? Faaraa wayiiti. Garuu ishii sossoba hojii kiyya hojjechuun baay'ee salphaanaaf ta'a. Ani kan sin jedhu alam manni barumsaa haaraan keenya homaa sin sodaachisne? Maaliif na sodaachisa? Si qofatu akkas jechaa jira bar. Amma wanta adda ta'e hin jiru. Kana sinuma barra tole? Mana barumsa duraanitti namni hundinuu beeka ture bar. Oma rakkoon qabu astis daddabne ijoollee wajjin wal barachuu dandeenya tole? Mee kottu kutaa kiyyattuu waan asitti mul'isuun qaba. Seenaa akkam jirtu? Hiyootiin jedhama barsiistuu haaraa Ingiliffaati. Akkam fayyaa keetii? Barfadhe jedheen baay'ee sodaadheen tureeyyu. Affeerraa maatiin qabaayyu. Osoo hin nyaatin hin baatu siin jedhan. Waan akkasiiti. Osoo argite quufee osoo hin jedhin dirqiin na gurshaa turan bara. Bakka dafanii gasi lakkisan. Nutis baga nagaan dhuftee siin jechuu barbaanne. Galatoomaa. Kan si dhibu asitti hin dhaladhee guddadhe bara. Dhugaa moo? Eeyyeen. Bakka dhaloota keetitti deebite kaa? Akkasi. San booda jechuudha Yuunivarsiitii Addis Ababaa kan deemte? Sana booda. Tole deebi'uun kee maal fakkaata ree? Bareeda ture. Inumaa haga barattoota koo argadhutti baay'een ariifadhee ture. Isaanillee yeroo si argan baay'ee akka gammadan abdiin qaba. Sirraa waan adda ta'es ni argatu. Akka mirii qophoofteettaa? Eeyyeen waan akka karooraa qopheessee jira. Kun immoo sagantaa hojii keetiiti. Hayyee. Haa ta'u. Inni biraa immoo gargaartummaadhaan ni gargaarta. Gargaartummaa? Gaggeessaan garee dursa aartii xinnoo hojiin waan itti baay'ateef. Ani garuu kan iyyannoo galfadhe barsiisummaadhaan. Eeyyeen barsiisummaan kee akkuma jirutti ta'eeti. Dursa osoo dalagaa koo ilaalee irra deebinee osoo haasofne wayyanatti fakkaata. Galatoom nagaatti. Keeppi keessii fargedheen ture. Hayyee galatoomi. Fayyaa keetii? Eeyyee. Kanaan dura garuu si argeen beeku. Magaalaa Dhafaaraadha. Eessaa dhufte garuu? Asirraa kiiloomeetira 100 fagoodha. Maal qabaanis akka kiyaasii fagaadhee odoon deeme? Maal? Keeppii koo waan naaf argatteef galatoomi. Kota, qaama keessaniin sin dhiqa. Raahel eessa jirti? Raaheloo? Eessa deemte? Raahel! Raahel! Ammoo kanaas turteem? Si amanee sitti dhiisuun kooyyuu balleessa kooti. Raahel! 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 ተማሪ ያለው መምህር ዘውዱ
Abbaa koo. Oo bareedduu. Maallaqaan itti rifeensa koo sirreeffadhunaa kenni. Torbee darbe miti kana rifeensa kee hojjetat. Boriin manni barumsaa kan banamu. Manni barumsaa kan beekumsatti argatan malee kan miidhagatti argisiisan miti. Maali maaza? Mucaa maafin dhiistuuni? Ansiifan kenna. Tole abbaa koo galatoomi. Tole bareedduu ko. Harmi. Meekaappiin kee baay'ateera. Haaraa biteen na yaala jedheetaniim. Tole nagaatti. Ofii diddibachaa isheen bareeddee deemuun ishee maaltu si rakkiseme? Amma hojiin hoteela kanaa na dadhabsiisaa jira. Nuyi osoo dalagaa kanan hojjetu ta'e baay'ee natti tola ture. Inni dirqamaan bari. Hojiidhaan kan dullumaari'u. Intalo. Waan kanan iftu taanaan mammadooftee hafuun keen oolu. Fal'aanichi garuu hojii argate. Maal godhuree boriim kan manni barumsaa jalqabamu. Rifeensi kee maal ta'eere? Ati rifeensa akka kootii baay'ee waan hin qabneef rakkoon koo siif hin galu. Sitti fakkaateeti. Wayyuu innu koo haftee? Innu koo fayyaa keetii turime? Ishi nagaa kooti. Nagaa kooti. Fayyaa kootiin siin jedhee ka'imee suuraa sana naa kenni. Fidi suuraa. Argite? Har'asoo akkasi naphatin. Yeroo dargaggummaa koo mataan koo akkuma kee kana baay'ee ture. Kan keerra garuu kan kootu lallaafaadha. Fal'aanni sitti hafuutti albeedhaan yaalikaa. Lammata waan akkanaa lammeessitee sitti himeen jira. Inuma ija kee jalaa fageessuun qabdu. Waan sin jedhu dhagaa jirta. Maal taatee akkas badde? Gurbaa balleessa kee akka ta'e osoo beektu akkamitti callifta? Ani ishee duukaa waan dhiphachuun barbaanneef dhaqa. Isheen agas mara siin hin loltu. Ati callisiiti kubbaa kee dhiiti. Si amanee daa'ima sitti kennuun koo balleessa kooti. Ati garuu waan hundumaan na caalu qabda jechuudha? Deddeebiidhaan na dalaga waan hundaanuu cimaa ta'ama tole.
Itaba uffata eessatti haa'afu. Fiqir eessa jirti? Ani hin beeku. Qarqara lagaa waliin hin turreessan? Kootu si taa mul'isu. Intala? Akkamitti qarqara lagaatti mucayyoo kophaa gattee deemta? Waan ishiin nan barbaanneef. Saanirraan immoo homaan taane. Homaan taane naan jette? Deebiin kee kana? Nagaan deebitee miti? Maal inni rakkoon? Uffannati miicuu qabdu tureoo. Eenyutu miica? Uffata miicuu nan jaaladha jette. Yoo barbaadde immoo gaafadhu. Garuu ati eessuma dhaqxee turte? Kophaa ta'uun barbaada naan jennaan alan biran deeme. Kophaa ta'uun barbaada siin jette? Waan akkasii jette. Waa! Si dhageessa? Harmeen waan naan lolteef gammadde? Beekanii mitiim. Callisi achi. Faarummaa keeti kan natti iyyisiise. Balleessaa keeti bar. Waan sin galchineetti hin galiin. Callistee iyyuu keetiin dura maayif nun gargaarre? Dhugaa? Tish! Yoo mana hojii dhabe. Dhiisiin kun amala seeroo hundaati. Dhimma seeti. Akka tasaa jijjiiraan ture kanaaf dhiifama guddaa. Dhugaa qalbiin koo bakka biraa ture. Siisi dhukkubaay. Maaltu safiisaa? Rabbiitu si oolchee. Baay'ee dhiifama. Nama akkamiitu kun? Dhiifama guddaa tole. Rabbiitu si oolchi sirkutee ture. Na ajjeestee turte bar. Sin hambisee malee maal godhin si ajjeese? Dursa osoo natti bu'uu baate na hambisuu sirran jiraatu ture miti? Isaaf sila dhiifama si gaafadheera ammas taanaan dhiifama. Kanaarellee sitti miti. Dhimma hojiin qaba tureeyyuu. Harkuma kooti waan hin balleesseef ofumatti naare. Dhiifama. Hojichi siin milkoofne? Hojicha argadhee jira. Garuu jira miti. Hooggantuu kiyya hojiin walii galuu hin dandeenye. Maal rakkoo qabaree kun? Qunnamtiin jalqabaa kiyyaaf kiillee gaariin turreen bar. Dursa si ajjeesuuf hin ture sana booda sin fayyise. Akkasumatti kanaaf amma raaramneera. Haa ta'u. Hooggantuu keessarra deebi'aa sofsiisi. Hayyee baay'ee galatoomii tole. Ansiisaa hin jedhama. Dafii baafadhu rafi tole. Oko. Seeni rafi. Rafi. Tole. Ashoo bareedu ko. Siniif weellisu? Tole. ክፋት ታሪክ ሆኖ ጦርነት ነው ቀና ቀናው ነው ሁሉም የሚያስብ እንዲህ ያላለም ሁሉም አብሮ ቢኖር ተምኔቱ ምን አለ እውን ቢሆን አሁን የተሻለ ዓለም ሁሉም አብሮ ቢያብር ይዘንብ ነበረ ፍቅር ዳር እስከ ዳር እኔ አልልም ይህን ምንም አልልም እኔ አልልም ይህን ምንም አልልም
Sabila nagaa bultee dhimma kaleessaatiif dhiifama si gaafachuuf barbaadetan dhufe. Yaada koo siif ibsuuf carraa naaf hin kenneeyyu. Eeyyeen isatu naaf galee dhiifama si gaafachuu dhufe. Kanaafuu tapha keenya jalqabaatti haa deebinu. Mee kootu taa'eeti waa'ee keenatti himi. Waa'ee guddina kooti jechuu keeti? Eeyyeen barsiistuu ta'uu maaliif barbaadde? Yeroo ijoollummaa kootii aartii keessa seenuuf fedhii guddaan qaba ture. Sirbuun anaaf eenyummaa kooti. Abbaan koo garuu fedha koo naa hubachuu hin dandeenye. Abbaan kee maal akka taatuuf barbaadu? Akkan heerumuuf. Rakkoo meeqaan seete yuunivarsiitiiyyuu kan deeme. Isa dhiisime seenansaa baay'eedha. Harmeen koo yeroo hunda narra fooyyee ta'uu qabdaa naan jetti turte. Dhiifama haasawaan sitti baay'isee miti? Dhugaa dubbachuuf waan ati goote gochuuf humna barbaachisa. Barattoonni sirraa waan baay'ee akka baratan abdiin qaba. Eeyyeen anis deebi'uu kootti gammadeera. Nama dinqisiisa. Kaleessa sirriitti nan dhageenye malee gargaartuu taataa kan isin jedhe gumii aartitiif. Dhugaa keeti? Dhugaa kooti. Nama gammachiisa. Dhuguma sanatti hime harki koo kun garuu baay'ee dabalaa jira miti? Maal amma si gaha? Maali hin daballe jechuuf immoo natti beekama bare. Sagaleen koo akkamisin nagaadhaa? Siifaa ta'u. Hin agartammoo namni hundumtuu jijjiirama kootti ajaa'ibee waan jedhin. Har'a moo dorgommiin kubbaa miillaa jira miti? Hin agarta isas filamuun koo shakkii tokkollee hin qabu. Tokkollee. Ati waanuma hundaafuu ni jarjarta. Ati garuu rakkoon kee maalidha? Ani garuu sodaadheera. Ana obboleessi keetuun si jiru moo maaltu sodaachisa? Natti mul'ata. Maal jechuufi? Harka amma kana ga'uu baadhees kabachiisuun dadhaba moo? Dhugaa keeti. Kottu malee. Adabadhuu deemi. Maaliin kan akkanatti si addeesse? Manni barumsaa haarawaa keenya si sodaachiseeti miti? Ani garuu hiriyoota mataa kootii qaba. Si wajjin ta'uu hin danda'u. Maal ta'a hiriyoota kee wajjin wal barsiista? Homtuu wal nuun fakkeessu. Maal jechuudha? Ani akka ishee oduun guura? Isheen homaa singooni balleessaan kan keeti. Baga. Abboleettiin tiyya yeroo tokko amalan taanii fiddi. Nama adda taateedha. Si wajjin qofaa miti nama hundumaa waliin akkanuma. Garuu akkanumaan lolti malee baay'ee rakkistuu miti. Siisay. Hiyootiin wal baradhaa. Gargaartuu gumii aartii ta'uu isheetti akka gammaddu abdiin qaba. Kanaan dura wal barreeramti. Garuu gargaarsa akkana barbaachisu hin beekun ture. Hojiitu sitti baay'ata jedheetti ni bara. Nama si gargaaru argannaan yoo jarjartu namarra ba'uu irraa si eega. Dhugumaan wal beektu jechuudha? Iddoo irraa hambiseen hin bara. Ati akkasitti ilaalte ta'a. Ofii barattoonni hundinuu gumii aartii keessatti hirmaatu jechuudha? Lakki kan hirmaatan barattootuma fedhii qaban qofa. Ahaa, kanaafuu sagantaa qopheessuu qabna? Saganticha manatti irraanfadhee dhufe. Dhiifama. Gargaaratu si barbaachisaa siin jenne? Maaliifuu amma deemee fidiyaa dhufu? Hayyii jedhaa. Siisay. Kot. Suami dhuftan. Leessa barsiisaa reegaa tumaan. Dafnee gara kutaa keenyaatti adeemu.
Akkam jirta? Akkam jirtu? Fayyaadha? Akkam jirta? Halluun keessa keetii baay'ee bareeda. Paarkariin dibadheem. Dhugaa baay'ee bareeda. Galatooma. Baay'ee abshaala bar. Ganama immoo ayyuu kibbeen agarre bar. Dhiisi maaloo ganama miilli ishee meelateenii xinnoo dhukkubeeraan. Ganaa nama nyaatu. Mana barnootaatii booda nata hoteelicha qulqulleessaaf. Maaloo maal nama gaddisiisu. Anaa nyaatu maal qaba osoo dafanii fayyanii. Itti fooyya'uuf yeroo muraasa kan itti fudhatu natti fakkaata. Fayyaa keessanii? Akkam jirtu? Nagaara? Jira. Maaf badde? Aboo akkamati? Jirta? Akkamati? Nagaa keetii? Yaa mucaa qalloon nana. Akkami? Yaa gurbittiin nana. Nagaatti anaa deemu. Tole nagaatti. Alam ati garuu obboleessa kee kanatu gorsitee siif fayya. Wantooti jijjiiraman tokko jiru. Dhugaa isaati. Dheerinni illee caaleera. Homaan jettu. Siin eegi. Har'a keemistirii baratanii fiizikii kaleessa baranne. Nummoo kaleessa fiizikii baranne. Boqonnaa godhaa deemnee laayikii nu qormaata qabna. Ijoolleen kutaa keenya gara kutaa deemaa jiru. Osoo bilbilamii maaliif baatan? Boruun dhumsaa. Dhiifama sin argine hin turre. Balleessaa kootii dhiifama. Ilaalaa deemuutu narra ture. Barattuu haaraa fakkaata. Kanaaf guyyaan jalqabaa immoo xinnoo ulfaataadha. Jabaadhu tole. Sanirraan immoo kun mana barumsa keenyarra guddaadha. Kanas ni barta baay'ee nama rakkisu. Tole. Homaa miti jabaadhu. Hayyee barsiisaa. Oo. Kutaa 9ffaa angaramin iyyuu. 9ffaa ammoo asiin deemtee kutaan qarqara dhumarra jiru 9ffaadha. Sun immoo? Natti barfateedha garuu kottu sitti nagarsiisa dafi. La kutaan qarqararra jiru sun sitti mul'ata? Eeyyee. Asiin deemtee kan barsiisaan bira dhaabbatu tole? Tole. Jabaadhu nagaatti. Galatoomii barsiisa. Kam ture? Yoom dhumii jetteeti? Mana barumsaa keenya duriirraa amma kana adda ta'a jedhee yaadeen ture. Tsaggaa wajjin wal baruun barbaada jechaan turre kinooshiidha. Akkam? Alamin jedhama. Hiriyaa fiqira ishii dhiyoodha. Tsaggaa. Anarraa Alam Fayyaaleettiidha. Callisiin na sobuu ishiiti. Akkam jirtu? Akkam. Jirtu? Akkam jirta? Narraa fattee yeroo darbe laga biratti wal argine turre. Nama biraa sitti fakkaadhe ta'uu danda'a. Siiniin gareen kubbaa miilaa keenya barana baay'ee cimaa ta'uu isaa waan hin oolle. Yaaddeen innillee uma shakkii hin qabu. Dandeettiin koo gaafatti dabalamu immoo eenyuyyuu hin danda'u. Taphattoonni kubbaa miilaaf amma filatamanitti baay'ee ariifadheera. Gaariidha. Hiriyoonni kee akka dhufanitti mi tole? Tole. Maali? Namuun jiru? Dhufuun isaanii oolu jedheen eegaa jira. Tariin dhufan ta'a. Maal? Akkasumaa ta'uu hin danda'u. Namni galmaa'e nama lama qofa barra. Atis galmeen akka jiru sirriitti beeksisuu qabdaa turteen. Hoogganaan sii miti? Ani immoo gargaartuudha. Gargaartuu jette, haa? Akkam? Gumii aartii galmaa'uu fi? Eeyyee. Haa ta'u. Garuu namni baay'een galmaa'an jiru. Wanni na gorsisan jira laata? Waan gochuu qabna. Hin beeku. Garuu waan barattoota bohaarsu sagantaa adda ta'e osoo qopheessite. Sirrii jette. Maal goone seetan? Barumsaan booda
sagantaan akka jiru ijoolleedhaaf himaa. Maaliin? Inni amma hin himamu. Booda garuu isinillee akka naaf. Galmaa tole. Siinin jedham. Engadda baree. Ani bir nagaa ta'uu kee qofa beekuu waan barbaadeef. Maal jechuu barbaaddeeti? Ani yeroo hundaa nagaa gooti tole? Lakki yeroo darbee laga biratti gadditee waan turteef. Waan hin argine hin odeessin. Naaf gali akka bu'aa jirtu namni akka sirriitti hin beekne barbaadde. Siina dhageessa. Ilaali lammata waan amma dubbatte. Irra deebinaan akka of jibbituun si godha. Dhiifama ani si gaddisiisuuf jedhee miti garuu yoo haasoo barbaadde jedheetan. Ani moo si wajjin haasoof moo? Si. Ana Haileedha. Oduu gammachiisaa. Gumiin artii isin gammachiisuuf isin bohaarsuuf qophii isaa xumureera. Kanaaf ammuma gara gumii artiitti dhuftanii akka bashannantaniif isin affeereera. Tole egaa hundi keessan waan dhuftaniif galatooma. Egaa akka qophii isin qopheessine baay'ee akka jaallattan abdii qabna. Galatooma. Egaa ka sagantichoo jaalattan hundi keessanuu galmaati miseensa gumii artii ta'a. Ani umrii keessanitti osoon carraa kana argadhe baay'een gammada tureeyyuu garuu carraan arganne ture. Kanaaf ennaan sirbu jiraa miti yaada garaa kootii waan hin baafadhinatti fakkaata. Kun immoo ofitti amanummaa koo naaf dabalaa deema. Garii keessaniif miira akkana akkasiniif uumu tiyaatira ta'uu danda'a. Garii keessaniif immoo sirbuu ta'uu danda'a. Muraasaaf immoo fakkii ta'uu danda'a. Kan ta'ee garuu akka galmooftan isin jajjabeessina. Firii isaatiin akka isin gammachiisu waadaan isiniif gala. Abdii godhadhaa. Tole nagaatti galatoomaa.
Dhiyoota nama gammachiistu? Sirriitti. Sagaleen ishii immoo akkamitti bareeda. Waltajjicha to'attee bara. Aniyyuu maal taatoon akkasii ta'ee nuuf hin jedhe. Anillee. Maaliif baandii hundeessinu? Dhugaa keeti? Isinoo maal irratti galmooftan ree? Ani sagalee irratti. Dhugaa? Dhugaa. Bareedaati hoo. Ani fakkiidhaan barbaada. Fakkii kaasuu nan jaalladha. Kanaafuu yeroo waliin jenne tola arginu kaa. Asumatti jechuudha. Asumatti. Asuma taa'anii hafuun hin danda'amu Tolee kana naaf beekaa. baay'ee sin galateeffanna. Yeroo ol beellamnetti koottaa tolee akka nafne nagaatti. Nagaa jajjabaadhaa hin hafinaa immoo. Hayyee. Akkam fayyaadha? Akkam lakki iyyee dhiifama sirreeffachisiisuu barbaadeetiin miti gadditee waan hin si argeefi. nama waan hin beekneef. Anillee yuunivarsiitii ennaan seenu hiriyaa hin qabu tureeyyu. Dhuguma yeroon booda garuu hiriyaa baay'ee horatta. Hiriyaa tokko waan argadhe natti fakkaateeju. Garuu nan dogongore. Hiriyummaan yeroo barbaada tolee. Garuu ulfaataadha. Hiriyoota koo duraanii baay'ee yaadan jira. Gumee artii galmoofteertaa? Inni hiriyoota argachuuf si gargaara. Maqaan keenya? Tsaggaa. Tsaggaa. Homaa miti wanti sodaachisu hin jiru tolee. Anis si faanan jira. Hin sodaatu. Gumii artiin wajjin turte miti? Tsaggaan jedhama. Hanna, barattuu harawaadha? Eeyyee, hiyoota nama gammachiiste miti? Baay'ee nama gammachiiste. Gumii artii akkan seenu baay'ee na hawwisiiste. Ani garuu yeroo gahaan qabu. Anallee isheen na kakaastee galmaa'een jira. Bareedadha. Ani artii baay'een jaaladha. Obboleettii koo. Obboleessa koo. Akkam jirtu? Hanna maa qophaa deemta? Maal jechuudha? Tsaggaan na waliin jirti miti? Hanna, nagaatti anaa deemu. Si dhukkuba? Si maalinni maaltu ta'e? Dhiisiin yaada isheeti. Dheengadda laga biratti maaltu maamisitti fakkaate? Kabajamtoota daawwattoota keenya. Booyuun yookaan booyuu dhabuun dhiirummaa miti. Daawit ilaalcha isaa Tsaggaa dhoksuu qaba moo dhoksuu hin qabu jettanii yaaddu? 1 dhoksuu qaba, 2 dhoksuu hin qabu, 3 deebii hin qabu. Yaada keessan karaa ergaa gabaabaa 8228 nuuf qooda.